Hordofaa. Mootummaan Itoophiyaa humnoonni waraanaasaa naannolee Amaaraa fi Affaar harka hidhattoota TPLF keessaa bilisa baasan qabatanii akka turan ajajuu beeksise. Mootummaan ammatti naannoo Tigraay keessa galee duula waraana marsaa biraa raawwachuudhaaf fedhii akka hin qabne ifatti beekseera. Ministeerri tajaajila odeeffannoo mootummaa Dr. Leggasaa Tulluu ibsa miidiyaaleedhaaf kennaniin duulli jalqaba ministeerri muummee Abiyyiin hoogganamaa ture milkiin xumuramuu himaniiru. የመከላከያ ኃይላችን በዘመቻ ለህብረ ብሔራዊ አንድነት በምስራቅ አማራና አፋር አካባቢዎች humni ittisaa keenya duula zamachaa ለህብረ ብሔራዊ አንድነት jedhuun baha Amaaraa fi Affaar keessatti naannolee humna weeraraan qabamanii turan bilisa baasuun ergama isaa galmaan gahuun xumureera. Amma naannolee bilisa bahan cimsee to'achuun akka turu ajajni kennameera. Bu'urri murteen kun itti darbe inni jalqabaa humnoonni mootummaa Tigraay galanii wayita turan rakkoo mudatan irraa barachuu waan sirrii ta'eef kan lammataa shiraa fi kiyyoo diinaa keessa akka hin galle yaaduudhaan sadarkaa sadaffaatti raayyaan ittisa biyyaa keenya tokkummaa daangaa biyyaa haalli balaarra buusu uumameera jedhamee yeroo yaadamutti haala yeroo fi bakka kamittuu naannoo Tigraay galee tarkaanfii barbaachisu fudhachuuf dirqama heeraa waan qabuuf murteen kun murtaa'uu danda'eera. ያለው በመሆኑ ይህ ውሳኔ ሊወሰን ችሏል። Gaanfa Afrikaatti ergamaan addaa Ameerikaa Jeffrey Feltman waamicha dhukaasa dhaabuu TPLF hordofee mootummaan Itoophiyaas waamicha kanaaf deebii malu akka kennu darbees mariin siyaasaa akka eegaluuf fedha mootummaa isaanii akka ta'e beeksisan. Mariin waraana TPLF fi mootummaa federaalaa gidduutti dhalateef furmaata siyaasaa tolchuudhaaf ergamaan addaa gamtaa Afrikaa Olusegun Obasanjoo gara Finfinneetti imalaa akka jiran himaniiru. Mootummaan Itoophiyaaf gaaffiin ijoo kaasaa ture waan deebii argateef mariitti galuu qabaa jedhan Feltman. I think right now there is an opportunity for the warring parties in Ethiopia to pivot to a different direction. Qaamoleen waraana kana keessatti wal waraanaa jiran daandii adda addaarra deemuuf carraan hin jiru. Ejjennoon mootummaa Itoophiyaa humnoonni Tigraay TPLF yookaan TDF naannolee ollaa keessaa akka bahanidha. Suni ta'eera. Nuti mataan keenya United States humnoonni TPLF naannoo isaanii Tigraayitti akka deebi'anii fi waraanicha naannolee kaanitti akka hin babal'ifne gaafachaa turre. Sun ta'eera. Fedhiin jalqabaa mootummaa Itoophiyaa fi kan keenya amma guutameera. Amma hooggantootni biyyoota Afrikaa fi idil-addunyaa qaamoleen lameen gara dhukaasa dhaabuutti akka seenan dhiibbaa gochaa jiru. Sun ammoo dhukaasa dhaabuu waliigaltee irratti hundaa'ee fi marii biyyaalessaa hundaammataaf amanamaa ministeerri muummee Abiy Ahmed akka gaggeeffamu barbaadaniif haala mijeessa. Osoo waraanni adeemuu marii biyyaalessaa hundaammataa amanamaa gaggeessuun hin danda'amu. Fedhiin ministeerri muummee marii biyyaalessaa gaggeessuuf qabanii fi humnootni TPLF naannolee ollaa keessaa kan hin jirre ta'uun walitti bu'insa waraanaarraa gara marii siyaasaatti deemuuf carraa nu hundi arguudhaaf barbaannu uuma. Mootummaan Itoophiyaa hangammaatti waamicha dhukaasa dhaabuu fi marii siyaasaa eegaluu irratti deebii ta'e kan hin kennine ta'uu wal qabate mootummaan Ameerikaa marii malee waraanaan fallee akka hin jirre mootummaa Itoophiyaa hubachiisuu feetii jedhan. Well, there isn't a military solution. That's the thing. Uummatni waraanaan hin jiru. Dhalattoonni Tigraay miliyoona 6 yookaan 7 ta'antu jira. Uummata biyyattiin yoo wal bira qabamu lakkoofsaan xiqqaa ta'uu malu. Garuu naannoo isaanii keessa jiru tokkoomanii lafa isaanii ka ta'e bulchiinsa naannoo Tigraay ittisuuf ta'u. Kasaaraan waraana kanaa gama lubbuu namaan akkaan guddaadha. Kun ammoo warra tagaaruuf qofa osoo hin taane ka Amaaraa, Affaariif kaanis ni dabalata. Baasiin mootummaan waraana kanaaf baase hedduu guddaadha. Kanaaf mootummaa humnoonni Tigraay fi kanneen mootummaa waliin hiriiran tasgabbii Itoophiyaa ka uummata miliyoona 100 ol qabduuf jecha gara adeemsa siyaasaa akka galan ka gaafannu. Uummata hedduu qabaachuun Afriikaarraa lammaffaa ka taate Itoophiyaan naannolee kaan keessattis muddamatu jira. Xiyyeeffannoon kaaba biyyattii irratti ta'uun isaa kutaalee biyyattii kaan keessattis qaawwa nageenyaa uumeera. Gaaffiiwwan siyaasaa deebiin arganne jiru. Tasgabbii Itoophiyaa eegsisuuf mootummaan waraana kaaba Itoophiyaa jiru akka xumuruu fi gaaffilee kutaalee biyyattii biroo jiran kan tasgabbii Itoophiyaa miidhan akka furu hubachiisaa jirra. Gaanfa Afrikaatti ergamaan addaa gamtaa Afrikaa Olusegun Obasanjoo mootummaa Itoophiyaa mariif waliigalchuuf gara Finfinneetti imalaa akka jiran
himaniiru. Because we don't really have the political talks going on. Ammatti mariin siyaasaa hin eegalamne. Ergamaan addaa gamtaa Afrikaa pirezidantiin duraanii Naayijeeriyaa Olusegun Obasanjoo har'a yookaan bor Finfinnee galuuf sagantaa qaba. Kun mootummaan Itoophiyaa garaagartummaa gidduu isaanii jiru karaa nagaa furuuf murannoo wal fakkaataa qabaachuu isaa agarsiisuuf carraa kennaafi. Achi booda marii siyaasaa godhamu keessatti haala jiruun jajjabeessina. Gama warra Tigraayin murannoo barreeffamaan barreessaa olaanaaf dhiyaate qabna. Amma gama mootummaan eegaa jirra. Ergamaan addaa gaanfa Afrikaa marii siyaasaa waliigaltee dhukaasa dhaabuun gahu akka eegalan hayyama kennuu eegna. Dhaggeeffattoota keenya ammoo oduun gaggabaabsee isinitti hima. Mootummaan naannoo Amaaraa labsii yeroo muddamaa keessa tarkaanfiiwwan jajjaboo labsee ture fooyyesse. Hoogganaan biiroo koominikeeshinii naannichaa obbo Gizaachoo Mulunaa tarkaanfiiwwan fooyyeffaman keessaa tokko uggura yeroo sochii uummataatee jedhan. Ameerikaa magaalaa Filaadelfiyaatti saamtonni miseensa Koongireensii Ameerikaa shugguxiin doorsanii konkolaataaf qabeenya kaan jalaa saaman. Taateen kun guyyaa kan raawwate yommuu ta'u, saamtonni 2 moobaayilii fi waraqaa eenyummaa isaanii otoo hambisiin irraa fudhatanii jedhama. Amartiin fakkii Yesuus qabu kan bara kiristaanota warra Roomaa Israa'el qarqara galaana Meeditiraaniyaaniitti argame. Waajirri hambaalee Israa'el amartiin sun fakkii tiksee gaarii oolaa gateetti isaa irratti baatee jiruu fi albuuda magariisaan bocamee qabaa jedhe. Maayirratti leenjistoonni kilaboota Pirimeer Liigii Ingilizii kamisa har'aa wal ga'uudhaan dhimma Koovid irratti akka mari'atan leenjisaan Liiverpuul Yurgen Klopp ibsanii jiru. Oduun sa'aatii kanaaf qabadhe isaan kana turan. Gara qabiyyee sattaanutti yoo ceenu waggoota dhiyoonaas xiyyaaronni nama maleeyyii yookiin immoo diroononni dirree waraanaa keessatti hirmaachuudhaan madaala humnaa lolaa jijjiiraa akka jiran ogeeyyiin ni kaasu. Itoophiyaa keessatti dhiyeenya kana madaalli olaantummaa waraanaa sababa fayyadama dirooniin jijjiiramuun himamaa jira. Aangawoonni TPLF miidhaan dirooniin irra ga'e salphaa akka hin taane amananiiru. Galaana Balaayee dabalee isinitti himama. Waggoota dhiyoonaas xiyyaaronni nama malee balali'anii haliillaa raawwatan yookaan diroononni dirree waraanaa keessatti hirmaachuun madaala humna lolaa jijjiiraa akka jiran ogeeyyiin ni himu. Waraana waliin Itoophiyaa keessatti ji'oota 13f gaggeeffamaa jiru keessattis xiyyaaronni nama malee balali'anii haliillaa raawwatan tibba kana madaala waraanaa gara hidhattoota TPLF naanna'ee ture guutummaatti jijjiiruun mootummaan federaalaa olaantummaa akka argatu gargaaraniiru. Hoogganaan waraana hidhattoota TPLF ka'amma dura hoogganaa waraana raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa turan Jeneraal Tsaadqaan Gabratinsaay gaafiif deebii BBC waliin taasisaniin tibba kana murtoo siyaasaa fudhannee naannolee Amaaraa fi Affaar keessaa baane yeroo jedhan dirooniin mootummaa Itoophiyaatiin hojiirra oole miidhaa salphaan taane irraan ga'uu himaniiru. Dhiyeessii deeggarsa waraanaa humnoota isaanii Maqaleerraa kiiloomeetiroota hedduu fagaatanii funyaan Finfinnee jala ga'anii turaniif dhiyeessuuf yaalii godhan diroononni fashalsu dubbataniiru. Dubbii himaan TPLF obbo Geetaachoo Raddaas kuusaa waraanaa isaanii dirooniin haleelamaa akka turan dubbataniiru. Dirooniiwwan kun biyyoota akka Chaayinaa, Tokkummaa Emireetota Arabaa, UAE fi Iraan irraa akka bitaman ta'uus akeekaniiru. Ofii dirooniiwwan kunniin warra kam ta'uu malu? Akkamiin hojjetu? Diroonii Chaayinaa Winglong 2 Corporation Industry Aviation Chaayinaan ka oomishamu dirooniin Winglong boombii rookeetiif misaa'eloota furguggifaman hidhachuu danda'a. Dheerina meetira 11 fi ol ka'iinsa meetira 4.1 kan qabu dirooniin kun baalleen isaa meetira 20.5 bal'ata. Saffisa sa'aatiin kiiloomeetira 370 fiiguun walitti fufinsaan sa'aatii 20f samii keessa turuu danda'a. Qunnamtii saatalaayitiin ka hojjetu oggaa ta'u raadiyeesii kiiloomeetira 1,500 keessatti to'achuun ni danda'ama. Boombiiwwan yookaan misaa'eloota 12 ulfaatina haga kiiloogiraama 480 qaban baachuus danda'a. Diroonii Tarkii Bayraktar TB2 biyya Tarkiin ka oomishame dirooniin Bayraktar TB2 jedhamu biyyoota miseensota neetoo ta'an dabalatee kaaniin illee hidhatamaa jira. Diroonicha ka oomishe dhaabbanni Bayraktar Defense wayitaammaa diroononni isaa 160 ta'an Tarkii, Qatar, Ukraine fi Azerbaijaan keessa hojiirra oolaa jiru jedha. Akkuma diroonii Chaayinaa Winglong 2 dirooniin Bayraktar TB2 illee ramaddii ol ka'iinsa giddu galeessaa tajaajila dheeraa keessa kan galoggaa ta'u basaasaa fi haleellaaf illee itti dhimma ba'u. Akka marsariitii dhaabbaticha irratti kaa'ametti boba'aa liitira 300
3 baachuu danda'a. Dirooniin kun ajaja namaatiin malee sirnuma ofiitiin lafaa ka'uu fi deebi'ee qubachuu kan danda'u waggaa ta'u ol ka'iinsa tarkaanfii 18,000 haga 27,000 keessa ajaja fudhatee raawwata. Diroonichi boombii, rokkeettii yookaan misaayila 4 hidhachuu danda'a. Dirooniin US fi Israa'elitti oomishaman kanneen Tarkiif Chaayinaan hojjetamanirra gatiin isaanii qaaliidha. Akka marsariitiin The Diplomat jedhutti oomishni Tarkii Bayraktar TB2 ka Itoophiyaan hidhatteetti jedhamee amanamu $1 miliyoona haga 2 waggaa baasu, ka Ameerikaa immoo miliyoona 30 ol akka bitu tilmaamama. Dabalataan ammoo meeshaaleen waraanaa xiyyaarota kanarratti fe'amanii dhukaafamanis gatiin isaanii qaaliidha. Qabii keenya ittaanuun Arsii Lixaa Dodolaatti dhalachuun Keeniyaatti guddachuu kan himtu shamarree Aliima Abdul Shakur dorgommii bareedinaa Koomishiniin Turizimii Oromiyaa fulbaana bara 2014 qopheesse injifachuun Miss Turizimii Oromiyaa taate. Miss Turizimii Oromiyaa dorgomee mo'achuun kiyya balbala carraa hedduunaaf banee jette. Waayilli koo maatii olaanaa dubbiseera. Dorgommii irratti hirmaadhee beeksisa sooshaal miidiyaa irratti argee dorgommuu qaba jedhee deemee dorgome. Ijoollee dorgommaa hedduutu ture, ijoollee baay'ee ciccimoo turanii nama 80 eegalle. San keessaa nama top 20 kaafii sharaatan deemee dorgomnee eegas immoo namni kamiyyuu yeroo waa dorgomuuf deemu injifadhee deemame. Injifadhee deemee injifadhee jechuudha. Wanni hojjettu maali egaa taayitilii kana injifattee as? Sagantaa kana isa qopheesse Oromiyaa Turizim Koomishiniidha. Ambaasaadara isaanii waggaa tokkooti jechuudha. Kana jechuun hojii beeksisa isaaniitiin wal qabatee fi hojii Oromiyaa beeksisuu irratti hojjechaatiin jira. Oromiyaa Turizimii Koomishinii wajjin ta'uudhaan kan akka Afrikaa Fashion Reception biyyoota Afrikaa guutuurraa kan dhufan waa'ee faashinii irra wal qabatee, turizimii irra wal qabatee akkasumas ammoo Afrikaan Celebrate kan torbaan tokkoof ture Finfinnee keessatti isarratti hirmaataatiin turre. Kabira ammoo Baalees deemaa turre, Dirreedaawaas deemaa turre, dhiyoo kana ammoo gaara Ereer deemneetiin turre. Iddoowwan hawwataa turizimii ta'an karaa saniin beeksisuutti jira jechuudha. Taarikuun amma beeksisa hojii gahee hojii ati argattee hojjechaa jirtudha jennee ilaalla. Gara jireenya dhuunfaa keetti yoo deebinee Miss Turizimii Oromiyaa ta'uu keetiin bu'aa kana argadheera carraan kun kana na uume waan jettu maali? Tokkoffaa akkuma beekamtiidha. Isiin ebaluu ka jedhu osoo hin taane haamileen namni sii kennu waan footstep tokko akka fuuldura deemtu si godha. Lammaffaa ammoo namoota wal barattaa bakka guddaa ooltaa neetworkii uumtutu waan guddaa ta'eetiin amala beekamtii caalaallee. Dorgomtee immoo injifachuun hiika akkamii qaba? Tarii waan kun baay'ee baratamaa waan hin taaneef naannoo keenyatti. Sirriidha. Waan tokko injifachuuf maaltu nama gargaara jedheetiin amana. Parsantii 50 waan hundaatu is confidence ofitti amanamummaa yoo jiraate namni kamiyyuu waan kamiyyuu godhuu hin danda'a. Lammaffaan ammoo hin danda'a eega jettee waan san gara hojiitti jijjiirudha. Karoorri kee gara fuulduraa maali? Gama turizimiitiin yookaan immoo Miss taatee dorgommii biraas ta'uu danda'a. Gama kanaan galmeen qabu tokkoffaa isteejii argame kam irrattiyyuu turizimii Oromiyaa beeksisuu barbaada. Waggaa kana qofaaf miti haga itti fufuttiyyuu carraa argame hundatti fayyadamuu barbaada. Kan lammataa ammoo kan adeemsaan waa yeroon fiduu wajjin laalleetiin deemnu jechuudha. Tole. Miss Turizimii Oromiyaa taatee erga filatamtee booda maatii keetirraa hiriyoota keetirraa ta'uu danda'a. Reakshinii akkamii argatte? Maal siin jedhan? Reakshinii gaariitu ture. Gama hundaaniyyuu maatiinis ta'ee uummatarraas ta'ee waan gaariitu ture. Maaliif yoo jettee waan Oromiyaan qabdu beeksisuudha beezikalii hojiin kuni. Ani BSc Nursing waggaa 4ffaa barana eebbifama. Waluma dandeessaatuma deemuu jira. Sagantaa keenya irraa kanumaan goolabnaa.